Kisana mambe tunamni ya salvagete nalte asegete nalte ya salvagete nalte ya salvagete nalte asegete nalte kadakati yo sigamte Yaro namni ase akormako ya salvagaro namni ya salvagaro namni ase akormako Kisana mambe tunamni ogubateni vigani ase akormako Shawara banise, oguba deni vigani ase akormako. Shawara banise, oguba daro vigani ase akormako. Fadda kala nise, oguba daro vigani ase akormako. Fadda kala nise, ya salva sharo namni ase akormako. Isana mambe tunamni. Sharo namni ase akormako. Ya salva sharo namni, ya salva sharo namni, ya se akormako. Kisana mambe tunamni. Kana mohe nyujari sinjare, kana mohe nyujari sinjare, kana mohe nyujari sinjare, kana mohe nyujari sinjare, kana mohe. Badi, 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 badi. Kana hojjechuun ergama lama qaba. Hojii ogummaa san qofa hojjechuu osoo hin taane biyya qabaachuu keenya biyyatti baratanitti agarsiisuudha. Biyya qabna, biyyi keenya akkana jirti. Maqaan isii Oromiyaa jedhamee qubeen argitan kun Oromiyaa jedhamee barraa'ee jira. Guutamatu hojjete mana barnootaatti. Kanaaf nuti bakka jirrutti maalummaa keenya nu eenyu akka taane eessa akka baane biyya akka qabnu har'a akka nama biyya hin qabneetti baqannee biyya namaa si yoo jiraanne biyya qabaachuu keenya agarsiisuudhaaf wanni ijoolleen hojjetan kun kaka'umsa guddaadha. Meeshaan kana biyya keenyas yaadachuudhaaf caalbaasiidhaan asitti akka gurguramu qabatee inni waan dhufeef meeshaa kana yuuroo 15 ka'umsi isaa yuuroo 15 namni bitatu. Obbo Jamaal 30 jedhanii obbo Abdul Fattah 35 obbo Jamaal karaa dhaabadhaa jedhan deebi'ii jedhan. Hin fudhattu jedhan obbo Jamaal deebi'aa isiniin jedhan. 35 tokko 35 lama obbo Abdul Fattah 35 sadii hamilee guddaa kennituu fi hamilee kaartaan akkana jiru kun kaartaa diinni lafa keenya qeencessee mataa miila isaa fixee akkana godhee dhodhommose ta'ullee asirraa yaadachuun barbaachisaa ta'a. Uummanni keenya akkanatti hin qubanne qubannaan uummata keenyaa dura akkana hin fakkaatu. Lafa kana osoma akka maaxarii maddii lamaaniin maaxaran lafa keenya akkana walitti dhodhommosanii obbo Abdul Fattah hedduu galateeffadha. Guutamaanis akka kana yaadannu hojjettee fiduu keetiif hedduu galatoomi siin jedha galatooma. Hamilee obbo Abdul Fattah. Baaburri warraaqsaa yeroo dura ka'u imaltuun hedduudha kan waliin bobba'u awal waalleef gantuun galman gahanii buufata adda addaatu keessaa utaalanii baaburri warraaqsaa kan ittiin sossa'u dhiiga lafee malee boba'an hin ta'u dhiiga lafee jechuun kan beeyladaa miti kan isa sossoosu dhiiga ilma namaati baaburri warraaqsaa takka illee boqatu dirree Oromiyaatti bakki itti dhaabbatu laali baabura koo akka itti shubbisu gantuu ta'e malee sabboonaan hin kuffisu. Baabura warraaqsaa OMNtu oofa kan isa yaabbatan sabboontota qofa kutataa ilma Oromoo gargaartuun OMNdha. Jabaadhu shufeera koo ati fayyaa ta'i baabura kee oofi bakkumaan naa gahi deebutu na jira kan ummata kootiiti deebutu na jira kan odeeffannooti. Dargaggoon kunis sila waan OMNf gumaacha ni qaba asitti caalbaasiif kan inni dhiyeesse Oromiyaa kan jedhu barreeffama. Taa'umsa lafa ishee waliin kan kenne har'a OMNf waa hedduu nu kenne guddadhu cimi ulfaadhu hamileedhaan nu gaggeessaani. Ayyee gaa akka mukoofne abdii qabna haalli keessan baay'ee namatti tola ijarraa hafaa iji hamaa isin hin argini ammas bohaaruun keenya itti fufaa OMN cinaa jirra tokkummaan itti adeemna. Amiin Huseen in fudhannu beenyaa nuun jedhaa waliin asitti shubbisnaa ragannaa gammannaa yeroo gaarii. Aboo kamii bahar badoo
Aku kami farfado, apa bilkera hola. Seralam diwamada, seralam diwamada, maka dororo hola. Kanya tu sabale, tu sabale, robi kerato kala. maal jedha yoomi guyyaan gaaffii uummata Oromoo tokko keenyaati. Biyya nu baasee biyya namaatti nu godaansee akka biyya hin qabne akka mirga hin qabne kan biyya namaatti nu sukkuumaa jiru yoomi guyyaan albamii Amiin Huseenis yoomi guyyaanidha. Gaaffiin keenya eessattuu yoomittuu bakka fe'ettuu yoomi guyyaanii. Egaa kana gatiisa ani hin baasu yookaan isintu baasaa yookaan abbaa shumbee kan ta'anii naaf moggaafamanii as jiru isaantu baasaa carraa tokko isaaniif laanna. Abbaan shumbee as jira.
Maal hadhammo? Maal hadhammo haadha shubbe? Meena dhiisa. Waanaan jettanii tachumaan immoo ofii baddu. Meesallee dhiisa. Eega kompiitara sana irra guddaa tuttuquu jalqabdanii. Shamarree abbaa fe'ee ittiin haasofsiisaa. Yoo isin dhuftan ani qaata rafe. Dubbiin jaalala keenyaa garuu gidduutti hafe. Haadha shubbe situ naan jedhe. Meena dhiisa. Situ akkatti jaalatu. Na jibbitani yooman jedhe. Irra guddaa garuu kompiitarittii sana feesbuukii sana tuttuqxaniiti. Ana dagattaniin jedhe. Ani si jaalladha. Hin beektaa tu. Kun amma dubbiin tolte. Akkas taanaani silaa ka qabaniini adamoo ba'aani. Osoo uummanni kun hin ba'in gabaatti fiiggannaani. Kana meeqa jennu? 30 jennu. Hayyee isumallee wayya. Egaa yaa uummataa yaa lammii yaa qomoo. Abbaan shumbee 30 jedhani. Isin meeqa akka jettan ani hin beeku. Kan hin jedhu. Baaqeen immoo dachaan. 30 illee hin beektu ati. Ingiliffaa beekta. Afaan faranjii beekta. Yes, no jedhaa yookaan hin deemtu. Ammoo isoo waa daddabaladhe. Neeyyuu barees dhufee kunoo kalee dhufee nee bare. Halluun isaa hundumtu bareeda. Lakki garanaa mitaadha shumbe. As fuunfadhu. Kanaafuu nu jedhe akkuma jirutti jira oodaan akkuma jirutti ni jira. Hayyee itti haaseennu abbaan shumbee 30 jedhaniiru isin immoo waan nuun jettan. Haadha shumbeetti yaa galatoomi. Hayyee. Ofiifuu kana qopheessuu keetii fi ka gaafa guyyaa namni dhagayana wal fuunuu sannatti fakkaata. Hayyee namni waa jedhu jiraare. Wantaa keenya akkuma jirutti jira ittiin bu'amne amma immoo weellisaa dargaggoo Mahammad Galmaa asitti innis nu bashannansiisa isinimtu qofti nu jabaadha gama keenyaan waan barbaadan hundu guutuudha kan hin jirre qofadha kanaaf isinis jabaadha bashannana gaarii Mahammad gara waltajjiitti. Maaluma sabni Oromoo yoo walii galee fincilee lolee maal qaba cinaan sammuu gaafa tokko nama saambulee maaluma sabni Oromoo yoo walii galee fincilee lolee maal qaba cinaan sammuu gaafa tokko nama saambulee. Tokkummaan kaane hafuursine fincilee lollee waan kun hunduu nurraa cita yoo bilisoomne. Maaluma sabni Oromoo yoo walii galee fincilee lolee maal qaba cinaan sammuu gaafa tokko nama saambulee maaluma sabni Oromoo yoo walii galee
fincilee lolee maal qaba inaansa moohe gaafa tokko nama saambulee. Kana tilkaan baase nuu ciniine ifaan nurraa fagaate dimbiriire. Dukana tilkaan baase nuu ciniine ifaan nurraa fagaate dimbiriire. Ekeraattiyee nu naasise nu rifaachise. Oromoo hilmaan abbaa tokko addaan babaase. Ekeraattiyee nu naasise nu rifaachise. Oromoo hilmaan abbaa tokko gargaar babaase. Maaluma sabni Oromoo yoo walii galee fincilee lolee maal qaba inaansa moohe gaafa tokko nama saambulee. Maaluma sabni Oromoo yoo walii galee fincilee lolee maal qaba inaansa moohe gaafa tokko nama saambulee. Qabsoo Oromoof kan wareegamanii roorroo Halagaa diddaaf kan dhumanii. Qabsoo Oromoof kan wareegamanii roorroo Halagaa diddaaf kan dhumanii. Warqituun faallallabaa jiru bakka jiranii. Karaaf lageen bosonaa faroo keessa ciisanii. Warqituun faallallabaa jiru bakka jiranii. Lagaaf hariin bosonaa faroo keessa ciisanii. Bona baho bokisa dhufe leenji bosona bokisa dhufe obonke dhufe bokisa dhufe woman sodaatu qabsoo itti dhufe bishaan dheebotee jorrooqa dhuge midhaan dheebotee ogaa baraare. Dhugatti nama addaa tokkotu nu keessa jira. Akkuma agartan kun nama duuba taa'u kana dabling jedha. Dhugatti gumaacha nu godhee of durattillee miidiyaa kana gargaaruudhaaf miseensa ta'ee miidiyaa kana gargaaruudhaan kudhan nan baasa ji'arraa dhaabbata kudhan nan baasa jedhee jira. Dhugaa hedduu naa galateeffadha. Yaada isa akka nuu kennuuf asitti affeerraa jechuudha. Dames en heren, ik doe het in het Nederlands, als het geen probleem is. Ja. Wat een geweldig feest. Ik wil eigenlijk een applausje voor de organisatie en jullie zelf. En ik hoop de volgende keer dat er ook veel meer alle kleuren van de regenboog aanwezig zijn. Want de beat en de frequentie waarmee er gedanst wordt, als een tribe wat hier tekeer gaat, is geweldig. Ik raad alle Nederlanders aan om de volgende keer bij dit feest ook aanwezig te zijn. En samen met elkaar volks te dansen en die beat en die frequentie. Dankjewel, dankjewel. Buáa.